Shananana. Jirtuu yaa jarana. Irri kaate nagi kam. Kottuun gubatta. Ayii. Amma yeroon yerootti abidda qaamichaa taphannu ta'a. Utuu ani manaa koo jiraatte as keessa. Ana asirra taa'a, isheen asirra teessi, ijoollee koo walakkaa kara teessi. Kanuma jireenyi biyya lafaa. Eessa jirtaa warra manaa koo? Eessa jirtaa warra manaa koo? Jireenyi koo natti ta'e rakkoo. Qorraa wajjin ta'e bultiin koo. Ashananaa, ashananaa, ashananaa. Abiddiin gubataa gubataa ma oola? Eessattan si argala? Ashananaa. Ila. Oj! Baalage ofii qabsiisanii nama gubdee miti si ana. Jai! Jai! Achi deebi! Achi deebi siin jedhe. Baalage. Achi narraa deebi. Sin fuudha yaantaloo in dhufu millaashii. Abbaa keetu qaba jedhan kilaashii. Sin fuudhan, sin fuudhan, sin. Maaliif na gaafatta jettee na fuutaa? Moo anaan na seete juuntaa? Shananana, shananana. Ashananana, shananana. Fuunema waliikna yoo ta'uu didee maal nan gubadhe qofaa koo nan rakkadhe maaltu na gubee. Yookiin wal fuunee waliiknaa maalan ta'uu dide nan dadhabe. Qarshii hin qabu, birrii hin qabu, mana hin qabu. Sin fuudha garuu mucaa dhalchuun dadhabu. Abdi koo eessatti eessatti si gadi fiigaa? Maal Waaqayyoon? Abiddi naan barakatu, durbi naan barakattu, namni naan barakatu anaan. Uuuy! Ay, kan naa barakatu tokkoof tokko jira garuu. Innis daadhii kooti. Dhugamaa koo yeroo hundaa. Garaan koos itti gammada. Daadhii koo yooman siif yeedaloo dhiyeessa ani yeedaloodhaan. Hojii aartiidhaan ani digirii laman qaba. Tokko isa sanaa tokko isa kana. Anama durbuma tokko dhabaan jedhee mana. Addunyaa kanarra durba torba jira jedhan. Tokko akkamitti dhaba? Please na ilaalsan dhuftee amala koo naa ilaalsan. Hin ta'u taanaan waliif akka aadaa Oromootti jaarsa ergee hiika. Maal ta'a namni dhufee jireenya koo akka kanaatti guggubu maa dhufuu dideera. Warra rakkadhe natti qorre qofaa koo. Please ana manaa naa fidaa naa guggubdu. Please. Qofaa dhugaan bara meeqa ba'an. Amma Ingiliffa isaatu baay'ee dubbata kana criteria jedhama. Criteria. Amma dhiirri makiinaa qaba. Masii koodha wanti murteessaa. Namni masii koo qabu waa meeqa qaba? Masiinqoo keessa aadaa jira. Namni aadaa qabu immoo uummata kana qaba. Masiinqoo keessa daadhii jira. Namni daadhii qabu uummata kana qaba. Masiinqoo keessa sagalee jira. Namni sagalee kana qabu uummata kana qaba. Isin qabadhee immoo nan fuudha gara fuuldura. Amma yaada tokko yaada namni. 82 94 26 irratti hundi keessan okaydha ergaati. Qarshii achirraa funaanamuun durba lama fuudheen isin boonsa. Ejjennoo koodha kun. Kun immoo jabaatee itti. Shananaa shananaa maaliif ani hin fuudhu jarana? Durbi hin jirtu ija koo dura kan olii gadi naannoftu. Kan dhuftee jireenya koo gooltu. Waan nama ajaa'iban sanyii koo sanyii addaati. Dhalteenaan hin dhalchu malee dhalteenaan lakkuu lakkuu dhalcha. Al sadii dhalteenaan nama ja'an dhalcha. Al afur dhalteenaan nama 12 dhalcha. Ala shan dhalteenaan nama 15 dhalcheen. Ijoolleen koo walitti baay'annee godina tokko ta'a. Ijoolleen koo wal horanii naannoo tokko ta'uu dandeenya. Amma referendumii gaafachuutti deemuu dandeenya. Ijoollee 17 godhadhaa amma mirga ofiin of bulchuu kiyyaa gaafachuutti deemuu nan danda'a. Haadha manaan hin jirtu maal hojiin haasa'anii. Please, please. Hiriyaan koo tokko natti himee ture. Haadha manaas si jiraachisa, waaqas si jiraachisa. Ani immoo waaqayyo na jiraachisee argeera. Kunoo hojiin koo kana. Mee haadha manaa naa jiraachistu mee nan yaala amma. Please haadha manaa, please. Afaan Oromoon kottu. Ingiliffaan come, coming, coming soon. Ay, shananana, shananana. An Profeesariin Jiguu dhaabata. Dhugaadha taana ilaala. Nan fuudha tokko tokko keessan hin cidha waama. Tokko tokko uummata tokko ala kan hin barbaadu. Akka biyyaatti akka Afrikaatti dhuftanii gaa'ela koo irratti hirmaattu. Ammi gaafan fuudhe dhuftan immoo please gaafa waliif akka dhuftan kabajaan guyyaa isaa isheetu murtee guyyaan fuudhu anatu murteessa guyyaa waliif immoo isheetu murteessa. Isaantu caala jedhee. Nan qoose immoo. Kanaaf jettee immoo namni natti heerumtu dhiibdiin isa jedhu si yaaddoon qabu. Dhimma mataa keessanii. Ashananana. Hin dhufuu mandara keessan keessa. Hin dhufu yaa intaloo mandara keessan keessa. Abbaan keenya arginaan kilaashii buusana keessa. Hin dhufu ilaalladheen dhufa garuu. Ilaalladheen dhufa. Fiigeen harkaa ba'a. Abbaan keenya arginaan inuma buusaana keessa. Yoo isaan akka carraa na argan fiigeen harkaa ba'a. Akka eenyu? Akka Qananiisaa. Akka Qananiisaa. Akka Qananiisaa. Akka Xirunashittis nan fiiga garuu amma Xirunashi fiitti amma please haadha manaa naa fida. Haadha manaa naa fida. Mee namuma naman wajjin fiigu naa fidaa mee. Naman wajjin maasiin kota asiin naafa qabdu asiin hin taphadhaa naa fidaa mee. Dhuftee jireenya koo na taphattu. Haa ta'u jireenya koo na taphattu naa fidaa nan fuudha. Please sabni kun naa gargaaru mee ana. Ilaa kunoo jireenyi koo dha. Innaame miti abiddi kun jireenyi koos dhaamaa. Innaame jireenyi kun. Waggaa 20ttiin kunoo soorama ba'uufan deema. Waggaa 20 nan jedhe erga na dhabanaa barbaadetti. Shananaanana shananaanana. Dugda keessi yooqee dugda koo naa hooqta. Dugda keessi yooqee dugda koo naa hooqta. Hin ta'u taanaan sittan hodha qonxoxxaa. Sarbaa koo naa baadhu, sarbaa keensii baadha. Sarbaa koo naa baadhu, sarbaa keensii baadha. Luka koo naa baadhu, luka keensii baadha. Harka koo dhungadhu, harka kee dhungadha. Morma koo qabadhu, morma kee qabadha. Laphee koo naa baadhu, laphee keensii baadha. Achii booddee keessa dhixeensi wajjin baayoloojii baradha. Lama taanee rafnee sadii taanee kaana. Lama taanee rafnee sadii taanee kaana. Akkuma saba Oromootti immoo tokkummaadhaan kaana. Tokkummaan humnaa, tokkummaan humna. Tokkummaan humna, tokkummaan humna. Bariidhaan kaana, hirribaan maa dhumna. Tokkummaa yeroo jedhu tokkummaan humna guddaa qaba waan jennu. Dhiirri tokkoof durbi tokko tokko ta'ee dhiira tokkoof durba tokkoo fi durba biraa tokko ta'uu danda'a. Dhiirri tokkoof durbi tokko tokkummaa uumee dhiira tokkoof durba tokkoof dhiira biraa ta'uu danda'a. Tokkummaan ani tokkummaa maal jedhee natti hima faranjiin tokko, multiplication naan jedhe. Amma anama waa'ee multiplication isaa nan dhibne, amma waa'ee subtraction isaa na dhibne. Subtraction isaa innumtuu nan dhibne immoo nama. Faranjichuma na dhibe anam. Anama faranjichumtuu immoo nan dhibne amma. Sammuuma koo sadoomaa kana na dhibe. Anama sammuu koo kana dhiburrayyuu tokkummaa amma dhabuu keenyatti immoo na dhibe, amma hunduma isaarra dhibne. Wuu! Please, ana manaa naa fidaa. Nama hojiin tokko ta'u naa fidaame. Please. Amma yoomittan afaanii lallaban. Baayoloojii baradhee eegalmeessa. Baayoloojii baradheen eegalmeessa. Hospitaala abbaan qabeenyaa isaa Oromoo ta'etti immoo dhattee deessa. Please, waliin hiiknu. Waliin hiiknaame. Please. Haa xinnaatu haa guddatu. Wal reebaama mana tokko keessa jiraannu. Wal tumaama mana tokko keessa jiran. Abbaan tokko illee abbaa tokko ajjeesee abbaan tokko qofaatti ta'a. Hamma kanan tokkummaadhaaf ilaalcha cimaa qaba. Ilkaan keessa wal bubuusaa malee maali walii kan? Never! What is so important? Huh? Callanne malee dubbachuu dandeenya. By the way. By the way jechuun way waan karaarra jirudha jechuudha. By the way. Karaadha wanti nuti karaarra. Please, walii koo dhiisnu. Mataan hin cabsinaa. Maaloo waliin hiiknuu, walii kun gaarii miti. Maaloo waliin hiiknuu, walii kun gaarii miti. Maaloo waliin hiiknuu, walii kun gaarii miti. Wal qabannee hayaanu akka miti. Wal qabannee hayaanu akka miti. Achumaan waliif taana geexi. Bareedina waliif taana. Miidhagina. Egaa seenyaa dabanaan argannu kaanee barbaanname mana uffata aadaa Oromoo dhaqu laata. Teenyee sin argamu gaa'elli mee kaanee barbaanna lafa taaksii. Teenyee hin argamnu gaa'elli mee kaanee barbaanna lafa taaksii. Ishee babbareeddee galtee baatu kaaksii. Achumaan nan kaffalaaf gatii taaksii. Achumaan nan kaffalaaf gatii taaksii. Hin ta'u taanaan nan gurgura kan koo kaalsii. Hin ta'u taanaan immoo deemasi kaasi edeen deema. Ah. Ay, jireenya keenya. Utuun akka kana fokkoruun waggaa 10 ta'e manan fuudhatu hin jedhu. Abadan kun isa dhumaatti.